Nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa kootan jira. Galata Waaqayyo, akkam jirtu? Ani jira, isatti haa tolu. Akkam hundumti keessanuu, kan biyya keessattis kan biyya ambaa keessa jirtanis, naguma jirtu miti? Ani nagaa kootan jira, galata Rabbii. Warroonni amantii Ortodoksii hundumti keessanuu baga itti isin ga'e ayyaana Hoosaayinaatiin isinin jedha. Amiin, hunduma keenyaninuu baga ittiin nu ga'e. Kan baranaan nu ga'e immoo egereenis nu haa ga'u isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas warroonni amantii biraa hordoftanis bakka jirtanitti nageenyii fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Akkasumas immoo har'aaf kanan ganama fuula fiixii keessan ba'ee obboleettii keenya Mulgeetaa Tuubii baga gammaddee jechuudhaniini. Mulgeetaa, baga gammaddee, congratulations jedhee jira. Maaliif? Gammachuun kee gammachuu keenya. Gammachuu kana immoo akka nama waan akka waan gaarii hojjettee fiixa baatee, namoota immoo tokko tokkos gargaartee, wanta isaan wallaalan tokko itti himtee, wanta isaan hojjechuu barbaadan tokko hojjettee isaanitti agarsiistee, wanta tokko tokko gootu Waaqayyo si haa taasisu siin jechuu jaalanna. Akkasumas immoo obboleettii koo, jabaadhu, Waaqayyo si haa jajjabeessu. Maaliif? Hundumti keenya sigdatii keessa jirra, mana hambaa keessa jirra. Garuu immoo mana hambaa kana keessa teessee obboleettiin teenya akkuma nama kamiyyuu xaartee, Waaqayyo immoo ishii milkeessee jira. Milkiin ishii kunis milkii keenya. Waaqayyo immoo akkanumatti akkuma amma milkoofte kanatti immoo milkii kee kana fiixa si haa baasisuu siin jechuu jaalanna. Jabaadhu, Waaqayyo si haa jajjabeessuu. Maaliif? Akkatti bakkee kana geesse hin beekta sila ta'eefu. Akkasumas immoo ammallee immoo akkatti waan guddaa wayii, waan gaarii wayii akka agarsiiste, namoota baay'ee gammachiiste, wantoonni ati gallakkistu yookiin fakkeenyaaf viidiyoo adda addaa hojjettee gallakkiste, viidiyoo barumsa nuuf ta'u, viidiyoo namoota baay'eedhaaf barumsa ta'e mul'atu wayii akka hojjettee nu gammachiistu abdii sirraa qabna, obboleettii koo. Akkasumas immoo baga gammaddee siin jechuun jaaladha. Congratulations siin jedhee siin jechuun jaaladha. Gammachuun kee gammachuu keenya. Obboleettii keenya, baay'ee si jaalanna, baay'ee si kabajna. Ammallee jabaadhu, jajjabee too siin jechuu jaaladha, koodee too. Nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoonni Mulgeetaattuun kan biyya keessaa fi kan biyya alaa jirtan hundumti keessanuu, akkam ooltanii? Nagaa ooltanii? Nagaa keessanii? Ani nagaa kootii, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isinis bakkuma jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isin bira naaf haa ga'u isiniin jedha. Obboleewwan koo hundumti keessanuu kan biyya alaatii fi kan biyya keessa jirtanii na hordofaa jirtan hundumti keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi koo isin bira naaf haa ga'u isiniin jechuun jaaladha. Har'a badee turee garuu dhufee jira isiniin jedha. Innaa akkam jirtan isinime? Anis jira, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga naaf jiraattanii isiniin jedha. Har'a galateeffannaa obboleewwan kootiif hin dhufe. Innis moonii ta'ee jira. Guddaa naaf galatooma jechuun dhufe obboleewwan kootiin. Warra na cinaa dhaabbattanii na jajjabeessaa, bakka ani balleessetti balleessite naan jettanii na gorsaa, na jajjabeessaa turtan hundumti keessanuu guddaa naaf galatooma isiniin jedha, obboleewwan koo. Dhugaa jajjabeenya isin na jajjabeessitanii as ga'ee jira. Ammas jajjabeenyi keessan akkanumatti akka itti fufu abdii guddaa isinirraa qabaa isiniin jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf jajjabeenyi humna namaaf ta'a. Jajjabeenyi cimina namaaf ta'a. Odoo jajjabeenyi jiraachuu baate dhugaa anumatu abdii kutee dhiisa. Garuu jajjabeenya isin jajjabeessitanii, jabaadhuu, bakka yaadde hin geessanaan jettaniin jajjabaadhee jabeenya keessa wajjiniin as ga'ee moonii ta'ee jira. Guddaa tokko naaf galatooma isiniin jedha. Ammallee jajjabeenyi keessan akkanumatti akka na biraa namni akka na jajjabeessitan isiniin jedha, obboleewwan kooyi. Asumaan aansee immoo ijoollee dhugaa obboleewwan koo kan miidiyaa kanarratti wal barree, obboleewwan waliif taanee walii wajjin wal jajjabeessaa turre hundumti keessanuu guddaa naaf galatooma isiniin jedha. Maaliif? Obboleewwan hundumtuu obboleewwanii, garuu bakka ijoolleen as gubbaarratti wal baranne akka obboleewwaniitti wal laalaa jirru, dhugaa kan baay'ee nama jajjabeessitan, kan baay'ee nama cinaa dhaabbattan guddaa naaf galatooma isiniin jedha. Inni biraamoo jechuudha, obboleewwan koo bootan rakkadhetti, bootan ani dadhabetti na bira dhaabattanii, jabaadhu obboleettii too, si bira jira naan jettanii, bootan ani. Haasa'uun natti hin tolletti jireenya mana ormaa keessatti, jireenya biyya ormaa kana keessatti na cinaa dhaabbattan, nutu sii jira naan jettanii ol naa baatanii gubbaarratti naa dubbattanii na jajjabeessaa asiin na geessan hundumti keessanuu guddaa naaf galatooma. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Dhugaa ani galata keessan kana jedhee dubbachuu hin danda'u. Waaqayyomoo bakka yaaddanii sinaa ga'u siniin jedha. Obboleewwan kooyi, warri na cinaa dhaabbattanii na jajjabeessitanii asiin na geessan hundumti keessan guddaa naaf galatooma isiniin jedha. Asumaan haaseemu obboleettii tiyya baay'ee jaaladhuuf baay'ee kabaju Soosinnaa yookiin Mastuutuuf guddaa naaf galatoomi isiin jedha. Obboleettii ta'u qaalii miidiyaa kanarratti wal barannee akka obboleewwanitti wal laalla, akka obboleewwaniititti waan hundaanuu wal jajjabeessaa wal bira turre, ammas guddaa naaf galatoomi siin jedha. Obboleettii tiyya naaf jiraadhu qaalii ta'u. Inna hordoftoonni kiyyallee obboleettii tiyya Mastuutuu naaf galateeffadha isiniin jedha. Naaf jajjabeessaa, nu cinaa dhaabbadha. Ammallee jajjabeenyi keessan, nu jajjabeessuun keessan humna nuuf ta'e. Nu jajjabeessitanii asiin nu geessanii ammas nu jajjabeessaa isiniin jedha. Obboleewwan kooyi, nagaa fayyaa naaf ta'a, naaf galatooma, galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jedha. Inna dhugaa baay'ee tokko natti tole. Hundumti keessanuu naaf galatoomadha, naaf jiraadha isiniin jedha. Ammas jajjabeenyi keessan akka nu biraa namni share, like godhuudhaan nu jajjabeessadha. As geenyeemu odoon ta'in akka cimnee waan gaarii tokko irratti hojjennuuf jajjabeenyi keessan humna kee humni nuuf taatan waan taataniif nu jajjabeessa isiniin jedha. Obboleewwan kooyi, nagaa fayyaa naaf ta'a, turtii gaarii isiniif haa ta'u. Ammas share, like godhuun nu cinaa dhaabbadha isiniin jedha. Obboleewwan koo, nagaa fayyaa naaf ta'a, galatooma, galanni keessan bilisummaa haa ta'u.